Sagalee kee cufteerta. Ni cufe. Ayye amman nagaa man jedha insiyaa baga ayyaana irreechaa arfaasaa bara 2020tiin singa'ee ayyaanni irreechaa inni bara kanaa akka bara shakaanii maatii keenya fudhannee hawaasaa walitti dhufnee hin kabajne kun sababa akka qabu beekamaadha akkuma koreen dura beeksisee sababa seera biyya kanaa dhukkuba koronaa wal qabatee walirraa faffagaachuun akka labsiitti lafarra jiruu fi namnuu mana isaatti ayyaana kana akka irreeffatu koreen kan murteesse akkuma kanaan guyyaa har'aa dilbata torba bara 2020 waaree boodarraa qabee namuu maatii isaa waliin akka walitti dhiyaatutti akka ayyaana kana kabajatu koreen dhaamsa dabarsee dhaamsi kunis bakka adda addaa ga'eera akkuma arginu amma suuraalee adda addaas kan namatti tolan argineerraa hundi keessanuu waan aadaa Oromoon kun akka guddatuu fi akka bakka yaadame ga'uuf gumaachitaniif hedduu ulfaadhaa jenna. Egaa akkuma aadaatti ayyaana kana isa guddaasaa milkoofne deemne irraa akka hawaasaatti karaa teekinooloojii nama fide kana walitti dhufnee haasofne innee waan irraa baranne waan irraa hubanne walii qoonna innee saganteeffanne sagantaa kana immoo jalqabuudhaa fi akkuma aadaa keenyaatti obbo Lumaan obbo Daanyee fi obbo Bantiin eebbaan nu bantanii achi koree kana walitti qabuudhaanis bara dheeraadhaaf maatii isaa waliin ayyaana kana irrattis tattaaffii inni godhee gaaddisuma isaa jalatti hojjechaa jirra. Isaafis dhaamsa inni obbo Abdataan nu dabarsu dhaggeeffannee sana booda immoo akka mariitti yaada walii qoonnaa jechuudha. Kanaaf amma jaalolu obbo Lumaan obbo Daanyee fi obbo Bantiin dabaree eebba keessan nu godhaati jalqabnaa jechuudha. Obbo Lumaa maayikii keessan banadhaati jalqaba. Tuulama ka tuulamni jiroo. Hangafarraa kaana. Ayyee. Tuulamti. Ayyee. Nagaan nu abulchu. Maataan nurraa qabu. Baaseen waaqal bobbaan nagaa ta'u. Ilmaan keenya rabbi nagaa taasisu. Biyya keessa jirru kanallee biyya nagaa rabbaa taasisu. Biyya abbaa keenyallee rabbi nagaa taasisu. Waan baraa dhufe kana dhukkuba baraa dhufe kana rabbi jala nu haa baasu. Dhala namaa hundumaa jala haa baasu. Bobbaasee nu haa galchu. Jalli nagaa haa ta'u. Ma uffalchaa. Hayyee yaa waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa deemmoo garaa taliilaa nagaan nu bulchite nagaan nu nagora dogoggora nu oolchi fayyaa nuu kenne nagaa nuu kenne umurii dheeraa nuu kenne addaaf addunyaa nuu kenne beekumsaaf dandeettii nuu kenne gosaaf jaalala nuu kenne waliigaltee nuu kenne wal bira oolchi nu bulchi afaan keenya tokko godhi garaa keenya tokko godhi tokkummaa keenya nuu jabeessi yaa Waaq dhibee baraa kana nu baraari akkuma nagaa nama wanaa turre biyya keenya lammii keenya nagaa nuu godhi yaa Waaq waan hundumaa situ danda'a ati nun gatiin ummata dararamaa jiru ummata karaa lama karaa sadi qabamee jiru kana yaa Waaq ati nuu baraari gadaan roobaa nagaa barri quufaa gabbina gabbisi Waaq. Amen. Obbo Bantiin sagalee isaa banaa jalqaba. Ayyee. Waaqayyo nagaan nu haa bulchu. Wal bira oolchee nu haa bulchu. Itti nu haa jaallatu. Kan dhalatee nuuf haa guddatu. Guddaan keenya nuuf haa bulu. Waaqayyo fayyaa nagaa nuuf haa kennu. Jaalala isaa nuuf haa kennu. Walitti
nu haa itichu. Dhukkuba hamaa dubbii hamaa dhufe Waaqayyo nurraa haa dabarsu. Saba keenya hawaasa keenya biyya jirus Waaqayyo wajjiniin bahee wajjin haa galuu nuuf haa eeguu nuuf haa tiksu. Humna diinaa Waaqayyo nurraa haa cabsu. Dhukkuba hamaa baraaf dhufe Waaqayyo nurraa haa dabarsu. Nagaan nuuf haa kennu. Nama afaan tokko nama garaa tokko nu haa godhu. Ijoollee keenya maatii keenya Waaqayyo duukaa bahee duukaa bobba'ee duukaa galuu nuuf haa tiksu. Waaqayyo nagaa nuuf haa kennu galgala nagaa nuuf haa godhu horaa bulaa galatooma. Ayyee fayyaata warri bannuu kennitanii egaa akkuma aadaa keenyatti walitti qabaa qabna walitti qabaan keenya obbo Abdataa Hoomaa ayyaanarraa akkanatti kabajamuun maal akka ta'e akka maatiittis muuxannoo maalirraa akka baratan qaamsillee nama iddoo adda addaatiif dabarsan yoo jiraate asumaan akka nuu dabarsitan sinafeerra. Ayyee sagalee inkoo qulqullaa'ee dhaga'ama yoo ta'e ayyee ulfaadha. Baga nagaa taatanii Waaqayyo otoo tokko keenya nu biraa hin hir'isiin akka fedha keenyaatti akka hawwii keenyaatti kan xinnaan keenya guddaan keenya nagaan bahee galuusaa hawwina isammoo Waaqayyo nu godhee iddoo kana ga'uun waan guddaa tokko galata Waaqayyoof galchaa. Bara kana bara rakkoon akkasii addunyaatti dhufe addunyaa guutuun manatti dachee gale keessatti ilmaan Oromoo bakka jiranitti aadaa isaanii otoo hin irraanfatiin rakkina dhufu keessatti illee rakkina kamiinuu otoo hin haguugamiin yookaan immoo rakkina kamuu otoo hin baqatiin aadaa isaanii yaadachuudhaaf karaa teknooloojiitiinis ta'ee kanuma kamuu walitti dhufee namni aadaa isaatiif wanti inni godhu waan guddaa tokko kuni barumsa guddaa tokko namaaf kenna. Bakka deemnutti Oromoon bakka jirutti amma lubbuun isaa keessa jirutti akka aadaa isaarraa eenyummaa isaarraa namnuu isa rakkifne rakkatullee bakka jirutti akkuma rakkina isaatiitti akka inni yaadatuuf akka inni kabajatu agarsiisa wanti kuni. Waggoota dheeraa walitti dhufnee waliin teenyee waliin gammannee sirna kana dabarfachaa turre. Haa ta'u immoo haala amma dhufe kanaan kan ka'e qalbiin keenya yoo qaama walirraa fagaannes qalbiin keenya wal bira jira waliin jirra akkanatti dabarsuu keenyaaf hedduu natti tola. Kana keessatti uummanni biyya adda addaa yookaan immoo biyya keessa biyya itti dhalanne Oromiyaa keessa jirus haalonni kun rakkisaa akka itti ta'ee akkuma keenya rakkatan goodaatti mul'ataa hin beekna. Haa ta'u immoo dameen Awustiraaliyaa kun baruma baraanuu fakkeenya gaarii tokko taatii namoota fakkeenya ta'an hedduu as keessaa qabna. Calqaba isa guddaa sanaafis warra mata duree ta'ee fakkeenya ta'ee guddina isaa kanaaf karaa ta'e namoota hedduu as keessaa qabna. Ammas wanti nuti goonu kun wanta ammas itti ta'u kun fakkeenya yookaan immoo karaa guddaa tokko biyya keenyaaf yookaan immoo uummata keenya bakka adda addaa jiruuf jecha. Kana keessatti gammachuudhaan dabarsaa jirra, gammannee dabarsaa jirra. Haalli itti jirru innaa akka kanatti nagaan jiraannee wal arginee akkanatti kabajannu gammachuudha. Ammoo qaama keenya, uummata keenya ganamaa galgala sagalee rasaasaa gurra isaarraa iyyaa qaama isaa irratti ofirratti eeggachaa jiruu fi daa'ima haadhaaf abbaa jalaa butee rasaasni fudhatu ilmoo guddifatee bakka hangaachuuf inni akeekkatu rasaasni jalaa fudhatee inni boo'icha isaa keessa jira sabni keenyas qalbiin keenya boo'aa jira wajjiniini. Kanallee gadda keenya sabni keenya akka qalbiin keenya isaan faana jiruu fi gadda qabnu hundumaayyuu sabni keenya akka nuuf baru yookaan immoo akka nu hubatu
maqaa garee kanaatiin yookaan immoo waldaa kanaan dabarsuun barbaada. Barri hin darba waan rakkinoonni yeroo hundumaa akka namatti toletti namni hin jiraatu rakkinni dhufaa rakkinni sin darba haala lammatti jirru kun hin darba dhibee koronaa addunyaatti faca'e kanaa fi dhibee koronaa addatti uummata Oromootti faca'e kanas Waaqayyo nurraa dabarsee biyyi keenya akka nagaa argattu abdii guddaan qaba. Sabni keenya kanatti of jabeessuu qaba, jabaachuu qaba, wal tiksuu qaba. Xiqqaa isaatiif kachuu qaba, guddaa isaatiif kachuu qaba. Akka diinni akeekuufitti addaan qoqqoodee karaa barbaadu dhimma ofii bakka hangaachuu barbaada diinni. Uummanni keenya addaan qoodamuu hin qabu. Uummanni keenya akkuma kaleessaa sana tokko ta'ee irree tokkoon, sagalee tokkoon, humna tokkoon, tumsa walii ta'ee, gaaddisa walii ta'ee hayyoota isaa yookaan immoo hogganoota isaa dhaggeeffachaa waan isarratti aggaammate kana dhibee isarratti aggaammate dhibee kana lamaan ofirraa ittisuun uummanni keenya waan jabaa tokko isa eeggataa kan ofirraa ittisuu qaba. Dhibee isa addunyaatti dhufe addunyaa wajjinii wal qabannee falmannaa ofirraa ittisuudhaaf dhibee addatti nutti dhufe uummata Oromootti dhufe Oromiyaa irratti dhufe immoo uummanni Oromoo jabina isaatiin ofirraa ittisuu qaba. Otoo naannummaa wayii hin daangessiin, otoo amantiin hin daangessiin, otoo umuriinii fi saalli hin daangessiin uummanni Oromoo Oromummaa isaatiin falmachuu qaba. Haala adda addaatiin afaan faajjessuudhaan karaa adda addaa uummata keenya warratti bobba'e kanallee uummanni keenya dhaggeeffatuu hin qabu. Dabballoonni dhibee kanaafis tumsa ta'uu barbaadan karaa adda addaa uummata keenyatti dhibeen kun akka seenu godhaa jiran kana waaqa isaas kadhachaa uummanni keenya humna isaas jabeeffachaa of tiksuu fi daa'imman isaatiif katee aadaa isaa bareedaa kana dagaagsee biyya isaa keessatti biyya abbaa ishee irratti ijoolleen keenyas kan itti dhalatee achitti keessatti guddates kan alatti baqatee alatti dhalate kunis biyya isaatti galee Waaqayyo gaaf tokkonuma sirnaan akka inni godhatu abdii guddaan qaba. Isin warri alaa jirru kun immoo wal qabannee isaaniif sagalee ta'uu, humna ta'uu, gurra ta'uu, afaan ta'uun haa jabaannu. Waaqayyo ayyaana Oromoo, ayyaana Oromtichaa nu haa gargaaru. Fedhiin keenya dhalli namaa kamuu haa jiraatu. Uumamni hundumtuu haa jiraatudha aadaan Oromoo. Fedhiin Oromoos kanuma. Nama balleessuuf, aadaa namaa balleessuuf hin jirru. Akka kanattiin bareennee qulqulloofnee duubni keenya keessi keenya qulqullaa'ee Waaqa fuulduratti kan dhiyaannuuf nama balleessuuf fakkeessinee waa balleessuuf miti. Kan jiru tolchinee jabaannee jabeessinee kan irratti itti guutuudhaafi kan ammoo Waaqayyo nu haa gargaaru. Gabaabaadhumatti isin immoo gareen kun waan nuti tokko otoo hin daangessiin gaafa walitti dhufuu hin danda'amus gaafa akka kanattiin adda adda teenyee qilleensaan wal arginee waliin gammaduu hin danda'amus akkatti nu qopheessuu keessaniif maqaa koree kanaatiin yookaan maqaa waldaa kanaatiin ulfaadhaa jiraadhaa. Waaqayyo akkuma kanatti gamtaa keenya tiksee nu haa eegu jechuun barbaada. Bara kana immoo akka kanattiin kabajannee bara isa dhufu kun hundumtuu dhibeen kun lamaan nurraa ka'ee akka sirnaan kabajannu abdii guddaan qabaa. Baga nagaa taatan irra deebi'ee ulfaadhaan isiniin jedhaa sumarrattan xumura yaada koo. Ayyee jaalabdata hedduu fayyaa ta'ii jaalas waliin jennaa obboos waliin jennaa akkuma aadaatti. Amma dhaamsa hubannee bas fudhannee ittaansinee kan qabnu waan kanannaa maatii akka maatiitti goonu maaltu nutti dhaga'ame akkamii kan jedhu mana mataatiin yaada walii qoonnaa. Mee jalqaba akka wanni itti fudhachuu dandeessu garuu amma boontunni nu keessatti argamti kunoo mee boontu ayyaana kana akkasitti
maatii waliin dabarsuun irreechi dhugaadha. Inni guddaan kan uummataa waliin godhannu kan maatii soma jira. Kan inni kun kan uummataa ta'ee rakkinni waan uumameef haaluma seeraa keessatti aadaa isaatti fufsiisuuf goone. Maaltu sitti dhaga'ame waan kana ammoo otoo addaan hin citiin deemuu isaatii fi muuxannoo maalirraa argatte ati nu ibsiti namuu fudhatee akkasumatti gaggabaabsinee yaada walii kennine gaarii. Sagaleen keen jiru boontu. Is Bubbles a cute name or a not cute name? Amma jira. Yes. Ayyee hundi keenya iyyuu baga nuun ga'e baga waliin geenye. Barri kuni bara addaati. Akkasumas immoo waan hundarraa hafnee kuba baraarraa hafnee sodaa jirurraas hafnee kanaan geenye bara hamaa akkasiis argine. Waaqayyo immoo kanaan nu ga'ee akka kabajnu akkuma humna keenyatti akkuma dandeetti uumneetu akkuma teeknooloojiin nu tolettis mana keenyattis buna keenya danfisannee waaqa keenyas kadhannee baanees immoo akkuma nu mijatutti kabajneerra. Waaqayyoon kanaan galatni haa ga'u bara akkasis dabarsinee akkasittis immoo aadaadhaa duudhaadhaa. Otoo kunis waan kanas otoo nutti hin darbiin akkuma jirutti yaadeeffannee ijoollee keenya maatii keenya wajjiniin dabarsuu keenyatti galata rabbii har'aan kan naga'ee nu ga'ee waaqayyoon galateeffadhaa akkasumatti kabajuun keenya jiraanneeyyuu yaadachuun keenya waan dandeenyuun uumne baay'ee nama gammachiisa. Kanumatu natti dhaga'ama. Hedduu fayyaa ta'e dhugaa keeti akkanatti namni hagama hammaatu iyyuu malee walitti dhufuu waanuma gaariidha. Obbo Lumaa mee akkam ture akkanatti uummata ooftanii uummata baaftanii waliin kabajaa umurii keessan dabarsitanii amma dhuftanii qe'ee keessatti immoo maatii wajjin kabajanii mee maaltu isinitti dhaga'ame maalirraa barattan? Akkuma boontuun jette baay'ee namatti tolaa. Silaa inni barre sun akka baranitti otoo hin ta'in akka baraatti bulu isa jedhu sanatu mari'annee akka kanaatiin maatii ofii waliin qe'ee ofiitti kabajuun mataan isaayyuu ani waa tokko na agarsiise maalinni Oromoon waan iddoo hundumaa akka jiru eessayyuu dhaabatanii eessayyuu ta'anii yoo kadhatan akka nama dhaga'u abbootiin keenya duruu akkas jedhu. Egaa haalli nu daangessee qe'ee keessattuu ta'u isa sana yaadachaa isa waloo sana yaadachaa ennaa lama sadis taanee akka carraa sadi taanee afur taaneeti kabajne ollaas dabalannee jechuudha. Baay'ee natti tole maaliif isuma abbootiin keenya jedhan sana waaqni eessattuu nama dhaga'a. Malkaa filataniitu malkaan iddoon itti waaqa dhaabatanii kadhatan malkaa baay'ee keessaa iddoon tokko filatama. Waliigalteedhumaan godhamaa jechuudha. Tulluunis akkasuma tulluu baay'ee jira. Tulluu baay'ee keessaa iddoo kanatti waaqa keenya galata galfanna jedhaniitu filatu. Akkuma sanaa barri nu daangessee dallaa keenya keessatti iddoo kanatti irreeffanna jennee waliigallee maatii keenya wajjiniin kabajanna jennee akkuma mari'annee hundi keenya iyyuu nagaadhaan qe'ee keenyatti na irreeffannu
dhugaa dubbachuu fi tokko cimina keenyaa fi bilchina keenya agarsiisa. Hin hafne waan waaqaa sun hin hafne waaqnis immoo akka nu dhaga'u shakkii tokko illee hin qabnu. Kanaaf haala kanaan qe'ee ofiitti iddoon itti irreeffadhe suni sammuunumatti na qabatte hin irraanfadhu amma iddoo sana. Kanaaf baay'ee namatti tola. Waliigalan alaa galuusa jedhan sanatu waliigallee keessattuu Awustiraaliyaa keessatti dhugaa dubbachuu fi hunda fakkeenya taaneeti argamna jedheetani kana namanu kun hundi waliigalteedha. Tokkummaa keenya eenyummaa keenyatti amanuudha. Kanaaf fakkeenya guddaa taanee egaa fuulduratti yoo Rabbi jedhe eenyummaa keenya kana jabeeffachuuf gama hundaanuu humtuu akka nu daangessineen hubadhee jedha kanumaan fixadhe. Hedduu fayyaa ta'a obbolumaa dhugaadha. Kuni waan guddaa namatti agarsiisa. Duris namnuma hawaasa keessaa hubannoo waan saba isaa irratti argatee beekumsa argatee murannoo fudhateetu kaka'ee walitti dhufee waan kana hojjeta. Ammas immoo akka maatiittis haa ta'u akka nam tokkootti namni murannoo qabaatee beekumsa isaa qabeenya isaa yoo irratti baasee yeroo isaa irratti baasee wanti badu tokkollee akka hin jirre namatti agarsiisa. Aasaa Oromoo keessattis qabsoo Oromoo keessattis kan dhagaa jirru qabsoon Oromoo aangessuudha inni jedhu kana jechuudha. Namni mana manatti yoo jabaate waan ofiitiin ititee jiraate waan godhu beeka jechuudha. Waan hamaa akkitti ofirraa deebisu beeka. Waan gaarii akkamitti akka fuuldura deemsisu beeka. Waan saba isaa akkamitti akka itichu beeka jechuudha. Kanaaf Oromoon hawwiin keenya miliyoonni 50 Oromoo ta'ee jiru waan kansaa beekee, waan kansaa jaalatee, waan kansaa tiksuu irratti yoo akkasitti irrattis hirmaate waa hundi akka tolu agarsiisa. Anis akkuma keessan kan hin arge jechuudha. Maatii koo waliin saatii isaa eegee iddootti walii dhaammannetti waan kana naan irreeffadhu. Qalbii koo keessatti hundi keessan akka irreeffattanitti qalbii koo keessatti waan waliin gochaa ture sana yaadaan godhe. Kanaafi waan kan koo duwwaa miti jechuudha. Waan saba kooti, waan waloo keenyaatiif akka inni bareedu, akka inni nu jalaa hin hafne waan namni itti wareegee nuu fide jaa ta'eef tiksuu, guddisuu, kunuunsuudha jaa ta'eef jechuudha. Kanaafi dhugaa kabajaa qabdu hangafoonni keenya hundumtuu, maatiiwwan keenya hunduu waan kana itti amantanii yeroos qabeenyaas beekumsaas ogummaas itti nu gumaasitan ulfaadhaan jedha. Kun iddoo hundumaatti yoo deeme yeroo dhukkubsannu, yeroo rakkannu, yeroo gammannu hundumaa waan akkasii kana yoo jabeessine homtuu nutti dhufus ofirraa deebisuu hin dadhabnu jechuudha. Jabaa ta'uu keenya agarsiisa jechuudha. Kun iddoo biraatti hiikamuu akka qabu nutti agarsiisa. Akkitti amma uffannee mana keenyatti qabee waan dhiyaate walii agarsiifnee deemnu kunu qe'ee warra keenyaa aadaa duudhaa warra keenyaa keessatti deebisee nuyiidha jechuudha. Ammam akka jabaa taate, ammam iddoo feene yoo jiraanne iyyuu waan akka yaaddoofne nutti agarsiisa jechuudha. Hiree gaariitti jijjiiru. Kana waan bareedaadha wanta ammaa himame. Ittaan suni obbo Bantiin isinis waan argitan waan irraa barattan nu qoodaa akkasumas obbo Gammeenis jira. Obbo Warqinaanis baga nagaan dhuftanii waanuma keessa jirru haasaa jenna. Eebba gara jalqabaas hin darbe malee waan jiru argaadhuma jirra. Kanaaf obbo Bantii maayikii keessan banadhaatti itti nu fufaa achi gammee achi rabbirraanis hin jira. Akkasumatti itti fufnaa jechuudha. Ulfaadhaa. Ulfaadhaa isinis. Obbo Bantii isin. Ayyee tole fayyaa taagaa nuti godhe. Sagalee isaa gadi qaba.
atau maatii wajjin jirraa, maatii wajjin kabajaa jirraa. Sagaleenis isin jeequu danda'a, dhaga'amuu danda'a. Warri asirra jirtan baga nagaan dhuftanii hundi keessanuu obbo Warqinaanis hundumti keenya warri duraa waliin turres. Inni guddaan waan sammuu keessaa qabaachuu dandeenyu duudhaa keenya sun dagatiin waan nurraa eegamu raawwannee argamuu keenya isa kaaniifis fakkii barnootas ta'a. Kaleessa dhimma kanarratti yeroo jalqabamu dhiibbaa hammamii akka ture ni beennaa. Har'a immoo egaa dagaagidda ga'ee guddatee as ga'ee hawaasa keenya bira darbee jiru har'a sadarkaa addunyaatti irreechi keessumattuu ayyaanni irreessaa kan arsadii UNESCOtti galmaa'ee addunyaan iyyuu har'a sadarkaa irreessi Oromoo fi aadaan Oromoo irra ga'e hubatee jira. Kun egaa waan salphaatti dhufe miti bu'aa bu'ii hundaa baay'ee qaba, wareegama baay'ee qaba. Har'a akka carraa ta'ee sababa dhukkuba daddarbaa amma jirurraa kan ka'e akka barre sanatti aadeffachuu baannu akka barre sanatti walitti dhufnee haasofnee taphannee yaada wal jijjiirree barnoota barbaachisaa ta'e walii ilaannee inni beeku san beekne hubachiisee akkuma aadaa qabnu sanas waliin teenyee haasofnee taphannee dabarsuu baannullee inni kun waan sammuu keessaa qabnu sun waan garaa keessaa qabnu sun darbuu hin qabu. Teknooloojii uumamin illee taanaa walitti dhufnee akkaataa kanaan maatii keenya wajjin teenyee wajjiniin ayyaana kana irreessa kan irreeffannee wal yaadachiifnee isa kaaniifis fakkii taanee barnoota tokko dabarsuu ni dandeenya isa jedhurraan kan ka'e murteeffannaa kana geenye. Inni kun bu'aa guddaa nu qabaa, ergaa guddaa ni dabarsa. Nu qofaaf miti hawaasa keenya hafeef ergaa dabarsa, akka cichoomina keenya agarsiisa. Waaqayyo immoo dhukkuba kana nurraa kaasee dhukkuba har'a qoricha dhabee uummata keenya dararaa jiru, namoota hawaasa addunyaarraa dararaa jiru kan ta'e itti argamee fi aadaa makaleessa barre sanatti walitti deebi'uudhaaf waaqayyo nu gargaaru ta'a jennees amannaa. So kanaaf waan guddaan akkuma ni jedhe egaa waan garaadhaa qabnu sana hin xiqqaatee hin guddatee namatu baay'atee namatu xiqqaatee tun jedhin tokkos lamas taanee mana keenyattis ta'u aadaa sana yaadannee hawaasa keenyaafis fakkii taanee akkaataatti namuu mana isaatti irreeffachuu akka danda'u agarsiisuun keenya waan guddaadha. Har'a galgala kana asitti walitti dhufnee mari'annee gaaman dhugaan kunis bu'aa tokko walii dabarsaa jirra waan ta'eef galatoomaa fayyaadhaa asirratti warra argamtanii tarii gaambee hawaasni keenyaan ergaa kana yeroo arganne ta'uu yoo hafe malee ergaan duraan daddarbaa tureera yoo zuumicha hin argine boodatti ta'e malee silaa baay'een irratti hirmaachuus irra ture. Warri argatanis immoo egaa irraa jalaanis dhufaa jiru. Baay'ee gammannaa waan inni guddaan egaa kunoo akkuma argitan namuu mana isaatti irreecha maatii wajjin irreeffatee suuraallee kaka'ee Facebook irras faffaca'ee jira. Innuu mataan isaa ergaa tokko dabarsaa jechuudha. Waa asirratti keenya kan mari'annu qofaa miti. Innumti suniyyuu ergaa guddaa dabarsaa, barnoota guddaa dabarsaa. Kanuman jedha egaa isa kana irramnoo itti fufnaa yeroo keessa gara fuulduraatti egaa waaqayyo nu haa gargaaruun jedha. Yaada qabdaadha. Baay'ee egaa fayyaa ta'aa galatoomaa. Ati dursaa achuma waa jettu ka ishiinis maatii irreeffattu keessaa tokko irreeffatteetu. Maaltu sitti dhaga'ama baga ayyaana kanaan si ga'ee kan hidhame illee nuuf haa hiikamu jennaa. Mee yeroo kanatti
dhuguma waan biyya keenya keessa jiru nutti ulfaatus immoo waan kana naa goonu isaan yaadachaati. Mee waan sitti dhaga'amatis sagalee kennu dhageessisi haadha dursaa iftuun. Sagalee miyuutirraa kaase abbaa dursa. Hundi keessaniyyuu baga jiraattanii guyyaa har'aa geessanii bagattiin isin ga'ee baga waliin geenyen jedha. Fayyaataa hundi keessanuu kan iddoo kanatti ayyaana kana kabajuudhaaf akkasitti bifa kanaamne waliin argamne warri immoo sagantaa kana nu qopheessitanii akka kanatti akka waliin hirmaannu gootanis ulfaadhaa fayyaataa galatoomaan isiniin jedha. Dhugaadha haalli ture baay'ee waan hamaa tureyyuu haaluma addunyaan itti baay'ee dararamtee itti rakkattedha. Uummatni keenya baay'ee yaaddoo guddaa keessa tureera. Garuu immoo Waaqayyoon kadhannee otoo waan tokko maatiin keenya nurraa sharafanii otoo hawaasni keenya waan tokko nurraa miidhanii nagaadhaan deebinee wal arguun gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Dhugaadha baay'ee walawwinaa baay'ee waliyaannaa garuu immoo haaluma seera biyyattii keessa jirru ta'ee seera kabajuun dirqama nuti ta'eetuma guyyaa har'aa kana akka maatiitti kabajannee akkasitti kabajachuun immoo nuuf guyyaa yeroo calqabaadha. Baguma immoo kanumayyuu geenyee akkasumatti iyyuu immoo wal agarreen jedha. Galatooma fayyaataa akka kanatti kabajuu keenyaafis immoo gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Hedduu fayyaa ta'e haadha dursaa dhugaadha baga rabbi hunda keenya kanaan ga'e fayyaa ta'e. Achumaan gammeen mee waanuu jedhika. Atis baga gammadde maatii kee waliin ayyaana kana ga'uuni sagalee kennu dhageessisi. Hayyee baga waliin ayyaana irreechaa arfaasaa waliin geenye barichi bara ulfaataa ture. Bara ulfaataa kana immoo kanarra aananii darbanii asararkum kana ga'uun waan tokko. Ayyaana irreechaa kana waggaa 13-14 duubatti na deebisee narraayi. Iddoo hamtuu keessa taa'ee ni manadhaa keessatti akkatti kabajaa turre na yaadachiise. Hawaasni keenya innaa bahee dhaadatee sirbee irreeffatee galu sanaaf nuti achitti akkatti kabajaa turre yaadadhe. Baroota darban immoo hawaasa keenya waliin yeroo asitti kabajaa turre bakka sanatu natti mul'ataa ture. Waan achitti goggodhaa turan jaallan waan kana qopheessan haamleen namoota keenyaa ture. Haa ta'u immoo haala bara kana koronaa vaayirasii kana wal qabatee seera biyyaatiinis wal qabatee daanga'e kana cabsee deemuun yoo dadhabame illee akka maatiitti akka walitti dhiyaannutti kabajnee ayyaanni kun akka hin dagatamneef akka jedhuutti hin irraanfatamne irra hin darbine godhuu agarsiisuun jabina qindeessitoota keenyaa fi hirmaattotaati. Inni kun latiinsisaa akka waliin gadhiifne godhuu keessatti qooda olaanaa qaba jedheen yaada. Kana milkiin irraa aanneerraa nuti akka maatiitti warri hojii qabnullee hojiirraa hafanii akkuma yeroo kaaniitti akkuma yeroo hawaasa keenya bal'aa wajjin baanee kabajnuutti maatii wajjin illee haa ta'u malee waan yeroo sana goonu godhanii goonee kabajnee mana keenyatti buna danfannee akka bakka naannoo itti kanaan dura irreeffannutti maatii qabannee dhaqnee achitti sirreeffannee ayyaana sana yaadannee qalbii keessatti yaadannoo godhannee galle. Kun seremonii sana gaggeessuu qofa otoo hin taane akka waan hojiin keenya sun waliin gadhiifne wal qabatee akka deemu hojii guddaadha, yaadachiisa guddaadha. Warri kan ammoo yaadatanii nu qindeessitan koreen qindeessituu hedduu galatooma fayyaa ta'a. Ani gama kootiin maatii koo ollaan koo warri waliin jirnu nagaan gammachuudhaan okkalanii balaa kanarra aananii dhibee bara kanarra aananii akkasitti wal ga'uun gaanii immoo ayyaana fi irreecha arfaasaa kabajachuun bona gogogaa kana ibidda gubaa sanarra darbinee dhibee koronaarra darbinee ganna arfaasaatti ol seenuun keenya milkii guddaadha. Kanaafis galata waaqa galfachaa gammachuudhaan irraannee gammachuudhaan milkii fi gammachuudhaan irreeffannee kanumaan jechuu barbaada. Fayyaa ta'aa barbaada.
Hedduu fayyaa ta'e gammee dhugaa waan babbareeda kaaftee warra amma dhuftanis baga nagaan dhuftanii jaallammiin jaalle Xayiboon jaalle Faisal durallee argeera gidduun seenu eetan malee baga nagaan dhuftanii baga ayyaan irreechaa arfaasaatiin sin ga'ee. Yaa akkuma jedhame ayyaana kan amma dandeenyetti baga waliin geenya. Hedduu fayyaa ta'a ayyaana kana ayyaana Oromoo kan walitti dhufnee durboonu baran akka kanatti goona jennee keenya irraa ayyaana kana immoo egaa kabajnee boona hundi keenya suuraa kaane feesbuukii keenya irratti yoo maxxansine namuu immoo yoo sheerii walii goone dhaamsi kun biyya keessa singaa iddoo biraa singaa akkuma amma gammeen tuttuqe irreechaan kun innaa namatti tole duwwaa kabajamaa akkan turre seenaa keenya keessarraa is kan beennu warri biyya keessattis jalqabe yookaan warra keenya duriirraa fuudhe yeroo rakkoo keessatti waan kan hojjechaa turanii daanyeenillee boodarra tuquu danda'a abbaan dursaa hin beektu oolumaan hin beektu rakkuma keessatti jalqabee rakkuma keessatti guddate aadaan Oromoo kuni wanti kun warra mana hidhaa keessas akkuma gammachuun amma kaase mana hidhaa keessattis itti fufee deeme obbolumaan hin beektu biyya ollaa qabsoo keessatti gaggeessaniif waraana waliinis wanti kun ittuma fufee deeme jechuudha. Niwukileerii Oromoon qabutu kana jechuudha guddaan kan lafan buune kan nama kana walitti itichee Oromummaa jalatti gaaddisa kana jalatti fidee yoonaan gahee ijaa ta'eef kabaja guddaa qaba. Biyya baqaattis hoo ta'e maqaa adda addaatti kennuun innaa kaan ulluuqoodhaan innaa kaan irreechuma mataa isaatiin jechuudhaan kabajaan biyya garaagaraatti kabajamaa jira. Ugaandaa, Keeniyaa hin beennaa biyyoota baqaa keessatti ammam akka ulee ta'ee meeshaa jabaa ta'ee nuti dhufe. Biyya ambaallee eega dhufne immoo ammam deebisee akka itti walitti nu itichuu sin argina jechuudha. Biyya keessattis waan inni nu godhe hin beennaa. Ayyaanni kun yeroo nu tolettis yeroo nutti hammaates humna guddaa ta'ee nuun deemaa jira jechuudha. Ilmaan keenya waan kana waan nuti goonuu ilaalanii guddatu ijaan argu. Saba biraallee bareechina saba keenyallee saba aadaa gaarii qabu ta'eetu mul'ifna jechuudha iddoo hundumatti. Kanaaf innaa rakkoos innaa bal'inaas waan ofirraa akka nafni nu agarsiisa jechuudha. Daanyeen ittaansitee har'a maatii kee waliin gammaddee waggaa biraa galgala yookaan jalabdataa bira ture galgalli kan ture har'a mana keenyaa goone mee maaltu sitti dhaga'ame waan kana akkasitti gochuu maalirraa baranna maaltu immoo wayyaa'uus danda'a asumaan itti nu waa jedhiiti jaallan kaanis itti darbina. Daddy, where's Lily? Said she forgot to call us. Yee fayyaa ta'a jaallan waan natti dhaga'ame keessaa guddoon maaliif jiraatu walitti qaama tokko taanee waliin sirbinee waliin nyaannee waliin dhunnee walirraa xiqqoo fagaannee kabajuu sunuma namatti dhaga'ama. Haa ta'u immoo bu'aa bahiin jiru kun har'a midhaan Oromoo calqabe kunillee waan dhukkubaan wal qabate garuu erguma gaafa cabiinsa Oromoon waan sirna kanarraa cabe calqabe Oromoon akka tokkeettis akka gamtaattis waan kana kabajachaa ture. Rabbi galannaa ga'u warri jirru kun lubbuudhaan jirra warri immoo kana gootan jedhee garboonfataan ajjeeses meeqatu jira kan mana hidhaatti du'es meeqatu jira waan kana godhuu isaatiin yeroo kana goonu yeroo baay'ee warreen yaadannaa jechuudha. Yeroo dhuma nu agarre keessattuu umuriidhuma nu dhaqqabne keessattuu irratti kun erga calqabamee bubbuleera. Namoonni lubbuu isaanii itti darbe hedduudha. Keessaa immoo kan irraanfachuu hin dandeenye kan dagachuu hin dandeenye 2016 nama 700 lubbuu namaa dhabne bakka tokkotti. Suni nu diinaaf laaffisuu fakkaata. Nu immoo nu jabeessa. Wanni ta'u hundinuu yeroo hundumaa diinaaf laaffiseen irraa hambisa yookaan irraa hanqisa jedhee yaada malee nu immoo itti nu jabeessa. Maaliif dhiigni dhangala'u sun lafeen caccabu suni akeekaa fi kaayyoodhaaf malee waan biraatiif miti waan sun ta'u kana waan ta'eef jabina keenyatti agarsiisa. Waan har'a guyyaa irraa goone kun waan
waliigala gamtaa addunyaati nu duwwaa miti. Baay'illee amma kana amma waan nuti dhaga'amullee natti mul'atu. Maaliif jennaan waan sabaa ta'e garuu kan namatti dhaga'amu oduu biyya qabnu, oduu lafa qabnu, oduu abbaa biyyaa taanee jirru dhukannee godhachaa kan turre san nu yaadachiisaa jechuudha. Isa duraa isa garboonfataan maa godhattu waan keessan kana waan keenya waan rabbi nuu kenne kana maa godhattu waan nuun jedhantu natti yaadatama yeroo hundumaa. Namoonni hedduun amma irreecha yeroo jedhu waanuma laafatti ta'ee akkanumatti ta'e fakkaata. Irreechi kun mallattoo qabsoo jechuu nan danda'ani. Irreechi asiika kana mallattoo qabsoo ta'e. Kanaafuu eenyummaa keenya keessa tokko waan ta'eef ani baay'ee jabina keenya fi murannoo keenya mul'isaa jechuudha kun. Yoo karaa nagaas ta'e akka goonu, yoo karaa hammeenyas ta'e akka godhachuu dandeenyu jabina keenya agarsiisa. Yoo jabaatan malee immoo, yoo jabeeffatan malee immoo wayitti bahuu hin danda'a. Kanaafuu warri har'a asirratti wal agarre, warri har'a kabajachaa jirru, akka tokkettis, akka maatittis, akka ollaattis walitti dhufnee kabajachaa jirru jabina keenya agarsiisa. Akka rakkinni kamiyyuu aadaa keenyarraa, safuu keenyarraa nu hambifne nu agarsiisa. Kanaafuu rasaan nu hambifne inni kun immoo waan yerootii waan yeroodhaan darbu hin darbaa eegere immoo abdii qabna. Akka durii keenyatti walitti dhufnee waliin sirbinee waliin taphannee waliin irreeffannee akka kan rabbii keenya kadhanna rabbis nu gargaara. Kanuma wanni itti dabaluu barbaadu hundi keessanuu namoonni asirratti argamtan baga geessan ilmi namaa hundinuu inni lafarra jiru kan asirratti sin argame baga rabbi guyyaa kanaan isa ga'e guyyaa irreecha arfaasaa kanaan isa ga'een jira kan baranaan isa ga'e immoo egereen isaa ga'u. Kanaafuu jabina keenya agarsiisaa, jabaadhaa, jaalala keenya jabeessaa, walaa jabeeffannoo fayyaa ta'an jedha. Hedduu fayyaa ta'e daanyee dhugaatti ulfaadhu dhaamsa jabaadha. Muuxannoo keerraayis waan jabaa nuu qooddee. Obbo Abdataanis haadha warraasaa kabajamtuu aadde Daraartuu waliin taa'anii jiru. Aadde Daraartuun hin beektu waggaa waggaan yeroo ayyaanni kun dhufu nama mudhii ishii hidhattee qabeenya ishii walitti qabdee aadaa Oromoo keessaa waan jaallatamu kan akka bookaa adda addaa kana nu qopheessitee nu gumaachaa turte. Namuu waan yaadannuudha jechuudha. Haati ilmaan ishii guddisaa waan mana keessaa waan saba isaanii akkas gochuun kun waan salphaa miti. Kabajaan isaaniif qabnu guddaadha. Guyyaa har'aallee kunoo akkanatti nu boonsitee warra keenya akka waliin jirrutti akka nuti qalbiidhaan dhandhee isaan bira jirrutti nu hawwatanii jiru. Mee Obbo Abdataanis isaanis wal harkaa fuudhaati waan isinitti dhaga'ames gammachuu guyyaa kana ga'uun dhukkuba kana jalaa darbanii ijoolleen keessan hundi nagaa ta'anii. Obbo Abdataan immoo lattuu nu dabaleeraa asumaanuu baga milkooftee baga gammaddee baga saba kana diinni nurraa hir'isa ati immoo itti nu dabalte siin jennaan illee nama eebbisuu miti garuu gurruma siin buusuuf ani gaazexeessaadhaaf kanaaf achumaan nu jedhi gaame. Maayikiin kee cufaadha jaalabdata. Maayikii bani jaalabdata. Miyuutii irraa kaase. Isaantu dursaan jedhani ladies first waan jedhaniiti. Inta jedhan. Jedhina dubbatu atessa. Okay. Ayyee isa duraa dhuguma wanti nama gammachiisu hundumaa keessaa inni guddaan lubbuun jiraachuudha. Addunyaan sooressas hiyyeessas baay'ee fuffuute barana kana keessa Waaqayyo nurraa ittisee ayyaanni Oromoo nurraa ittisee hundi keenya nagaa ta'uun baay'ee nama gammachiisa. Gammachuun ani kanaaf qabu dhugaatti daangaan qabu.
Ammoo kan nama gammachiisu keessa inni lammaffaan aadaa numti keenya kunoo akka kanattiin sirumaayyuu akkanatti irra bareedaan si'a. Gaafa irreessaan naddoo sana dhaqnu aniif daraartuun akkanatti waliin teenyee yeroo hin arganne har'a xiqqoo har'a yeroo arganne baay'ee namatti tola. Bookas nuu dhiyeessanii jiraa kunoo bookas asii qabna. Walumaan waluun unachiisneetuma unachaa jirra. Kan biraa gammachuun inni kan biraa Oromoon horamaa jiraachuu isaatii. Ijoolleen koos dhuguma ijoollee woboo lamaan tokko nuuf fidaniiru. Innis dhuguma anis gammadeera, maatiin koo hundumtuu gammanneerra, baga gammaddan isinis. Kan namatti tolu keessa ijoolleen gaafuma tokko dhalchuu sanatu immoo waan gaarii tokko namatti tola. Waan akkasii kana aadaan akkasii kun isinitti haa baratu, Oromootti haa baratu dandeessa waan akkasii gorsaa ijoollee. Kana kan biraa dhugaatti akka qoosaatti hin ilaalina, dhugaatti namatti tola, hedduu namatti tola, hedduu namatti tolti. Maaliif jennaan rakkinni kamuu Oromoo amma lubbuun isaa keessa jirutti lubbuun keessaan baanetti waan sadaangessu hin jiru. Eenyummaa isaatiif aadaa isaatiif amma isaa jaallanni dura haasaan kanarraan dhaggeeffadhu. Mana hidhaa iddoo uleen diinaa dirra isaa irratti bu'aa jirtutti gammoojjii goggogaa mukti jiidha hin jirre keessatti ilmaan Oromoo bakka hundumatti irreeffachaa akka turan innaa dudubbatan waan salphaa fakkaata. Dhugaatti waan nama ajaa'ibu. Warri mana hidhaa jirus du'a ofirratti eegaa, ulee diinaa ofirratti eegaati kan inni achi keessatti kabajataa ture. Warri gammoojjii keessaa immoo dirree mukti waan takka hin jirre, jiidha wayii hin jirre kana keessatti kabajachaa duruu isaan amma kaaftan dhugaa qalbii nama hata. Nummoo biyya akkanatti nutti tolee akka kanatti zuumiidhaan haasofnee teknooloojiin akkana tole kana keessatti innaa akkanatti kabajannu yaa Waaqayyo eessaa fuutee eessa nama keessa waan jedhame sanatti ija fuuldura dhufa. Waaqayyo aadaa keenya isaa diinni ukkaamsee balleessee aadaa keenya qofaayyuu miti Oromooyyuu balleessuudhaaf baay'inuma Oromoon qaburraati irraa hafne malee nu balleessuudhaaf diinni nurratti qiyyaafate keessa bal'isee gabbisee addunyaatti iyyuu nu facaasee jechi addunyaa kanaaf ifa taatu jedhamu suni Oromoo kanaaf waan jedhame natti fakkaata. Addunyaa kanarratti bittimnee uffanni aadaa keenya nama hawata. Safuun nuti qabnu nama hawata. Akkaataan itti nama simannu simannaan keenya illee nama hawata. Diina baay'een qabnu dhugaa yoo dubbanne. Nama itti siqnee namatti maxxanne hundatti nama nu komatee nu hamatee nu jibbee nurraa deemu hin argine. Nu firoomfachuusaa uummata gara laafessa ta'uu uummata gaarii ta'uu qofaadha kan inni himu. Nummoo isa kana ittuma fufnee bakkaan gaachuudhaaf yookaan immoo jaalala qabnuu fi aadaan bareedaan keenya kun akka kanatti innaatti fufee namoota baay'ee hawannee namoota baay'ee dhugaarraa fagaatan gara dhugaatti deebisuu akka dandeenyu abdii guddaan qaba. Haalli jireenya keenya akkatti jiru tokko tokkoon keenya hin beeknaa. Daa'imman guddisaa, hojii hojjechaa, moorgeejii fi
waan adda addaa ofirraa kaffalaa otoo fiignu otoo namuu ganamaa galgala fiigu jidduudhaan waa'ee oromummaa isaatiif immoo yoo tokko dagatellee tokko yaadatee kottaa wal geenya kottaa wal agarra aadaan keenya ga'ee sirni keenya ga'ee ennaa jedhu hunduu positively fudhatee okay jedhee waliin wal waamee wal dhaggeeffatee yaada bareedaa akkasii kana dhiyeessee sadarkaa akkana bareedu kanaan nu ga'uun dhugaatti oromummaan kan itti boonanidha. Dhugaadhumatti qulqullummaan saba keenya keessa jiru kan nama boonsudha jechuudha. Isin jaallani kana qindeessuu irratti gahee guddaa taphattan ajaa'iba natti ta'a. Isa darbee otoo hin taane har'a natti dhufee ija koo fuuldura dhaabate otoo isin akkanatti qindeessuu baattanii hin dagatama hin irraanfatama. Har'a garuu akka ittiin nu qopheessitanii itti yeroo keessan kennitanii dadhabbiirraas yoo ta'e hojiirraas yoo ta'e of daangessitanii kana qindeessuun waan guddaa tokko waan namatti tolu. Ammas Waaqayyo nutti irraanfatu jaalala akkasii sana amma danda'amettani gorsi koo yookaan immoo dhaamsi koo kan fagoo jirullee nu dhaga'uu baate inni asii please walmaa jaalan wal jaaladha. Jaalala bareedamma jiru kana gara caalu irratti dabalachuu malee wanta xixinnoo tokko fuuldura qabnee akka daa'ima keenya yookaan immoo aadaa bareedduu qabnu kana gufuu itti hin taane dhuftee xurii akka irratti hin taane of tiksuun hedduu barbaachisaadha. Ijoollee keenyaaf ifa haa taanu, addunyaa kanaafis ifa haa taanu. Akkuma aadaan keenya uffanni keenya bareedee qulqulluu adii kan uffannee keessi keenyallee qulqullaa'ee kan nama hundaaf uumama hundaaf waan gaarii yaadu Waaqayyo nu haa godhu. Baay'een isin kabaja appreciate kan hin godhu koreen kun koree keenya keessaa hundumti keessanuu nama gaaf tokkitti dadhabee jedhu hin argine. Gaaf hundumaayyuu yaaduma bareeda wayiitiin nama wal fuuldura dhaabatee waliin falmus hin argine. Waggaa amma kanaa yaada bareedaa kanaan deemuun nurraa dhufe toon taane dhuguma waaquma Oromoo sanarraa dhufe. Hedduu namatti toltuu ammas wal waamaa akkuma kanaatti jabanaan silaa mana iyyuu hin jirti. Akkuma kanatti jabanaa dhaabbannee waliin haasofnee maalitti jirta maalitti oolte jennee gorsa yoo nu barbaachise kunoo faranjiyyuun tajaajila social worker as keessaa qabna. Namoota gaheelee adda addaa qaqqaban as keessaa qabna. Akkamattiin wal goggorsinee iddoo dadhabbii qabnutti iddoo yaaddoo qabnutti yaaddoo keessa wal baafnee walaa jajjabeessinee bara kana keessa haa dabarru. Barattiin dabartii jabaadhaa. Manguddoonis manguddummaa keessanitti fufaa biyya faranjii jiraa namni dhaga'u hin jiru hin jedhina. Namni nu dhagaa aadaan keenya nu keessa jira. Aadaan keenya ijoollee keenyatti illee darbaa jira. Sodaatina manguddummaa keessan kanaan waan ta'uu qabu hunda gorsa ta'uu qabu hunda barumsa ta'uu qabu hunda nuuf hin daangessina. Nu barsiisaa dhaloota isin duuba jiru kana. Kanuma naamagaa warra dubartoota immoo yeroo hedduu otoo akka kanatti mana kana sirriitti ho'isanii bulluqsanii waan hunda babbareechanii fiduu baatanii muka wayii jala teenyee yookaan immoo birdilibsii wayii uffannee teenyee ona siree keessa teenyee haasofna ture. Isaan kabaja qabu dhugaatti amma garuu asii ka'iitti fagaadhu achi gara siree dhaqiyyuu nama hin jechisiisu asuma teessee waa dhuguu nyaachuu kanatti nutti mul'ataa jira. Kabaja qabu dubartoonni keenyas haadha dhiiraati. Haadha dhiira dhalee dhiira nu guddisaa jiru. Goota boruu biyya sana simatu. Boru kan bakka keenya bu'ee waan hunda godhuuf horanii kanaafuu kabaja qabu. Haa ulfaatanii ammallee kabajni isaaniif haa ta'u. Jechuun barbaade egaa isinitti dheeressee haasaas eebbas takka takkas akka guulaana godhara dabarsee itti waliin hin makee dhiifama. Kanuma isiniin jira egaa. Kan nama lamaa waan hin haasayeefan dheeresse.
Atau laki dheeraa miti. Daree akkamii waa jedhi malee. Jedhee barsiise ba kanarra immoo hirribatu siin qabaan immoo itti dabala. Maal hin jennu dogoggoree tana waa fidee as kaayeetu kana unatteetu dogoggora. Lakki homaa rakkoon hin jiru ulfaadhaa fayyaa ta'a. Maal rakkoo qaba ittiin? Qabeenya biqila ooti. Aadaa sifaa ta'u dhugaadha. Ayyee fayyaa ta'a. Ulfaadha. Hoggaan nu haa ga'u. Amiin ulfaadhu fayyaa ta'e hedduu galatoomi. Achuma ollaa kan natti mul'atu lammiin jira. Lammii baga guyyaa kana geessiyatis guyyaa kana ga'uu waan salphaa miti. Maatii keenyarraa walirraa faffagaannee yeroo akkasitti jirru nuti deebinee maatii walii taana. Kanaaf maaltu keessa keetti akka dhaga'ame waan akkasitti haagoonu iyyuu malee waan kana jiraachisuutiif mee waan nuu ibsiiti. Tasheenis gannii waliin jira, ganniinis itti haa qophooftu taasisnee achi dhannaa jechuudha. Akka ajaa'ibaatti ulfaadhaa baay'ee maayikiin kun jira. Baay'ee galatoomaa hundi keessan iyyuu baga ayyaana irreecha arfaataatiin isin ga'een isin jedhaa. Warri kana qindeessitanis hundi keessan yeroo keessan hunda fudhatanii ogummaa yeroo barbaachisuutiin itti fayyadamtanii yeroo kanarratti wanta yeroon isaa barbaadu irratti hojjettanii bakka kanaatiin guyyaa har'a akka wal agarru sa'aatii kanatti yeroo akkasiitti akkaataa kanaatiin wal arguu keenyaatii fi galata guddaa qabduun isin jedha warri kana qindeessitanii. Darbee as keessatti wanti mul'atu hagam akka jabina yookaan cichoomina uummanni keenya kun qabu kan inni agarsiisaa jiru. Cichoomina guddaa, cichoomina kan hin jedhamne daangaan fedhe taa'e ukkuba barbaade waan barbaade yoo taa'es akka kaayyoo adeemnuu fi kaayyoo qajeellee fi sanarraatii wanti duubatti nu deebisu akka hin jirre asirraatiin arge jechuudha. Barnoota guddaan asirraatii baradhee fageenya miti ukkuba miti wanti barbaade yoo jiraate kaayyoo qajeellee fi sanarraatii wanti duubatti nu deebisu akka hin jirre akka waan qajeellee fi sun galma ga'uu danda'u asirraatii waa barachuu dandeenya. Walirraa fagaannes wanti barbaade taa'es immoo jaalala guddaa fi kabajaa guddaa akka walii qabnu hafuura bareedaa akka gidduu keenya jiru akkuma jaallan dura dubbatan jedhan darbee immoo jaalala abdataan waan jedhe keessaati. Jaalala guddaa akka walii qabu darbees immoo jaalalli oromummaa suni akkuma dubbatame sana waaqni oromoo dhugumaan jaalala guddaa akka inni keessa keenyatti kaa'eeru isa kana argina. Isa kana immoo kunuunfachaa isaaf immoo dabalachaa isa qabnu harkatti kunuunfachaa kabajaa fi jaalalaa fi safuu qabnu sana baay'ee isa kana kabajaatti gochuun gaarii. Safuun gidduu keenya jiru suni hagamuu teekinooloojii biyya guddatee barbaade keessa jiraanne safuun oromoon qabu suni yoomillee kunuunfamee akka itti adeemu amma yoonaatiinis wantoonni jabina keenya keessaatii inni guddaan tokko safuu qabnu sana eeggachuu tiffachuu akka ta'e ammas irra deddeebinee akka waan sana yaadannuun argisiise baay'een sin jaaladha kabajaa guddaan siniif qaba warra kana qopheesse qofaan warra irratti hirmaate hunda keessaniif kabajaan siniif qaba bagattiin sin ga'ee maatii keessan hundumaatiin darbee hawwootan keenya baay'ee sin kabajnaa baay'ee ulfaadha agartuu keenya lafee dugdaati ifa fuuldura keenyaati kan duubaa qofaa ta'uun ifa fuuldura keenyaas akka taatan asirratti beektanii jabaatanii akka ifa keessatti ibsitan fuulduratti kabajaan isin gaafanna baay'ee ulfina guddaa isiniin qaba baay'ee ulfaadhaan jedha bagattiin sin ga'e. Galatoome lamee isinis bagattiin si ga'e. Hedduu fayyaa ta'e lammii dhugaadha. Dhaamsa bareedaa fayyaa ta'e waan nama jajjabeessuudha. Akkanumatti jabaannee waan har'a goone kana mataadhaan irreeffannee suuraa isaa akka maxxansuu hin daganne sheerii immoo walii haa goonu. Maaliif ergaa jajjabaadha wanti inni dabarsu jaa ta'ee fi
iddoo tokkotti immoo walitti qabee qindeessee weebsaayitii irra nan kaa'a. Sana booda namni hundumtuu irraa barata jechuudha. Kunis akkasuma qindaa'ee ijaa taa'u. Akkasuma gannii fi fakkiin baga irraa haftanii guyyaa kana geessanii isinis lafee dugdaa ayyaana keenyaati. Yeroo garii mana keessan teenyeetu dabarsaa turre. Yeroo ji'oota lamaan kanaaf agamu walirraa fagaannu malee qalbiidhaan mana keessanii yaannaa, ijoollee keessanii yaannaa, sagalee ijoollee achi waccu sana baay'ee dharraa qabna. Oo Rabbi jedhee amma guyyaan seerri kun lallaafaa dhufeera. Deebinee walitti dhufnee araddaa keessa teenyu hin dhufa jedhee yaada. Baay'ee si yaadannaa. Ganni sisu hedduu kabajaaf jaalala siif qabna ulfaadhu. Qee warra gaariitti namni wal ga'a. Qee warra wal jaalatutti namni wal ga'a. Otoo jaalalli hin jiru ta'ee dhufnu qee keessan. Kanaaf yeroo ayyaana kana yaadan waan gaggaarii akkanaa waan babbareeda akkanaa akka of keessaa qabnullee deebinee akka yaadannu nu godhaa jechuudha. Ammoo akkatti walitti deebi'uun keenyayyuu waan guddaadha barris nu toleera. Meesinis waa jedha tashe ganni waa jedha yaa jemaa jedhiga. Lakki jedhe. Baga geessan dhugaa irreecha ta'uu isaanillee har'an dhagee har'an dhagaadha dursaarra. Dhugaa anyway baga geessanii hundi keessanuu inshallah waggaa sadhuumoo kan waliin ayyaaneffannee kan gammannee haa ta'u. Ol fayyaa ta'e. Ayyee jaallaba sabaayyee galatoomaa ulfaadhaa. Hunduma keenyayyuu baga irreecha arfaasaa kan bara 2020 hunduma keenyayyuu baga Waaqayyo Rabbi tokkichi nagaan nu gahin jedha. Keessattuu warri sagantaa kanatti yaaddanii itti dadhabdanii nu yaaddanii nu qopheessitan Waaqayyo dhugaadha baay'ee ulfaadhaa galatoomaa Rabbi ulfina isaatiif kennin jedha. Sirriidha ammamuu yoo dirraa fagaannee ammamuu yoo rakkinni jiraate ammamuu yoo waan fedhe jiraateyyuu yaadaaf qalbiidhaan jaalalaa fi ulfinni kabajaan oromummaa lafa jirru hundatti akka inni keessa keenya jiru akka jaalala olii qabnu akka ulfina olii qabnu akka yaada gaarii olii qabnu kanumarraayyuu waan baay'een bare har'a dhugaadhaan sadurii qaamaan walitti dhufnee akka durii sirbinee waliin nyaannee waliin dhugnee tulluu baanee maal jennu sana yoo dhabneyyuu akkasittiin immoo sagantaan akkasii nu qopheessitanii akkasitti walitti nu fiduun keessan waan baay'ee gaarii waan namatti tolu waan nama boonsuudha. Namni biyya isaarraa fagaachuu walirraa fagaachuu miti kunillee waan haalaaf yeroo wajjin deemu waan yeroo gabaabduutti deebinee walitti deebinu dhendheen abdii qaba. Ammoo namni fooniin walirraa fagaachuun hoomaayyuu miti namni qalbiidhaaf yaadaan yoo walirraa fagaatee gargar bada malee namni qalbiidhaaf sammuudhaaf jaalalaa fi aadaa qabu kun keenya kan musliimatu hin taane kiristaana maaliitu hin taane oromoo hunda waan walitti qabu kun oromummaa isaan oromoo hunda waan walitti qabu namni kun sabni kun kan koote oromoon akkasitti ofitti fudhatee aadaasaa gadaasaa yaadatee biyya jiru keessatti akkasittiin walitti dhufee kabajuun ulfina guddaa waan nama boonsu waan nama gammachiisu boriifillee ijoollee keenyaafillee giree keenyaafillee waan abdii guddaa namatti horudheen amana. Keessattuu koreen kana nu qopheessitanii fayyaa ta'aa Waaqayyo umurii dheeraa isiniif kennu qe'ee keessan jireenya keessaniif Waaqayyo gooftaan nagaa isiniif kennu fayyaa ta'aa ulfaadhaa nagaadhaan akka keenya duriitti Rabbi walitti nu adeebisuun jedha. Ulfaadhu ta'e hedduu fayyaa ta'e dhugaadha akka waliigalaatti yeroo maatii wajjiniin taphattanii haasoftanii yeroo kana fudhannee muuxannoo argannes immoo maali manatti waan goone kana waliin haasofnee isa kanarraa barnoota fudhannee saba keenyaaf dhaamsa akka dabarsinuuf yaadi kun kan dhiyaatee ture baay'ees dheeraan goonu wanti wauma kana qindeessinee saba bira akka ga'u goona. Gula buudhaa fi waan kana daanyeen waan jedhiti
ingoo lamna maaliif maatiinis taa'ee yeroo waliin haasa'u ta'eef kana caala bada'oo wanni ta'e wanni miti gaarii miti isaatii maatii akkam fudhanne jechuu kootii fi wanti guddaa ayyaana kanatti fufsiisuudha wanti guddaa wannoota ayyaanni kun of keessaa qabu raawwachuu keenya muuxannoon asirraa barree hedduudha nama hedduu hirmaachisuudhaaf isaatii nu harkaa dheeratas kan jedhu qalbii keessuma nu jira garuu carraa jiru kennineerra namni amma dhufee hirmaateera yeroo biraa bal'inaanis irratti haasa'uu hin dandeenya isa kaan immoo irratti waayyeeffachaa deemna jechuudha baruma isaa wajjin akka maganniin kaatee yeroo argannee namoota hundaa bilbilee yaadachiisuunis nurra tureera isa kanas akkuma jirutti fudhannee haa ta'u guyyaan kun guyyaa seena qabeessa kana seenaa keessatti yaadannaa ayyaana irreechaa keessatti yaadannaa namuma waa godhetu waan Oromoo fuulduratti tarkaanfachiisa yoomiyyuu taanaani nuti kan keenya guddifachuu irratti kaayyoon keenya jiraachisuu irratti akeekni keenya jaateef isarratti xiyyeeffannee waan goone itti milkoofne irraa tuulamni hangafa keenya dhalootaani umuriin otoo hin taane akka dhalootaa fi duudhaa Oromoon qabu sanatti waanuu jedhiiti waan waliigalaa waan irraa hubattee silaa kaafteettaa nu xumurtanii innaa biraan walitti deebinee haasofnaa jechuudha. Fayyaata ulfaadhaa yaadnaaf illee amma kanatti hin jiru hundi keenya obboleewwan keenya yaada jiru wal dabarfannee jirra gorsa jiru walii kennee jirra yaadannoo jiru walii yaadachiifnee jirra wanni guddaan akkuma dura jennetti rakkina jiru bal'inni jiraatus waan saba keenyaa waan garboobataa durraa bulchuudha yaalu isaan jabeeffannee jabaachuudha. Kanaafuu keenya yaada wal fakkaataa maaliif yaadni keenya tokko ta'uun obboleewwan ta'uun keenya kan mul'isu waan nu haasofne kun oduu bakka tokkotti cuunfamee nama tokko taasise jedhama malee nama lama hin jedhamu yaadni keenya hundinuu wal fakkaata. Kanaafuu yaadni keenyas kaayyoon keenyas waan wal fakkaatuu fi dhugaadhaan goone kanaafuu walitti yoo dheeressuu baanne dhaamsi jiru dhaamsa gaariitu darbee waan keenya ajabeeffannu waan keenya bakka jirutti boolla feenii soo seenne rakkina feenii soo seenne akkuma obboleewwan keenya dura ibsan mana hidhaatti illee mana hedduutti illee Oromoon yeroo dheeraa bal'inatti waa godhatee hin beeku amma garboonfataa hin jirutti immoo Rabbi ifatti nu baasee biyya teenya sanuu bilisoomsee aadaa keenya kana bilisoomsee waan keenya waan garbummaa jala hin jirre hin jiru waan qabnu qabeenyi keenya aadaan keenya wanni kam hundinuu garbummaa jala jira Rabbi bilisummaa waan qabeenya keenya hundanuu haa baasu bilisummaa hawwinu san nu agarsiisu obboleewwan keenya mana hidhaa jiran keessaa mana yeroo ammaa namni baay'een mana hidhaa jira sababa Oromummaatiin sababa siyaasatiin obboleewwan keenya dirree irratti gubachaa jiru numaa jecha gubachaa jiru isaanis Rabbaa gargaaru obboleewwan keenya mana hidhaa jirus Rabbi isaan haa baasu isaan haa jajjabeessu achuma keessatti egaa wanni nan jedhu guddoon kanuma Rabbi nu haa gargaaru uffalaa qe'ee nagaatti galaa uffaltiidhaan Rabbi nu uffalchee bara dhufuun nu haa ga'u bara dhufu immoo yoo Rabbi jedhe qaama wal agarree waliin sirbinee waliin irreeffannaa Rabbichi nu haa ga'uun jedha nagaan qe'ee keessan kubadhaa abdaarii keessan sinaa simattuun jedha fayyaa ta'aa ulfaadhaa nagaan hin jedhu. Ati dursaa ayyee. Dhiifama eebbifamee xumuramee illeedha. Dhaamsa xiqqoon qaba kanaafanii harka baasee deebi'e. Omar akkoon jiru. Dhaamsaa fi gaaffiidha waan isaa. Ayyee. Dhaamsi ani qabu dubartoonni keenya yeroo ayyaanaa hundumayyuu baay'ee nu bareechitanii waan sila aadaa waan barbaachisu nuuf fiddanii baay'ee nu bareechaa turtanii har'allee akkasuma immoo asirratti argamnee akkasitti nu bareechuu keessaniif galatoomaan jedha. Gaaffiin ani qabu komeen qaba.
Fakkeenyaaf hawwii fi armeen bilisummaa hin jiran asirraa akka jiran immoo qumuman qaba gara duubaa isaa ta'anii maddii isaa ta'anii beekunuma jiru sa'aatii kanatti teessallee naqanii garuu yoollee akkuma namuu asuma bahee fuula agarsiisee nagaadhaan kana keessa dabarree irraa waliin jechaa'uma jira. Kana maalirraa kan ka'e akka nu ibsamu barbaade. Hedduu fayyaa ta'aadha dursaa laliseenis hin jirtu hojii seente ishiis waan dagattu natti wanti isaa dhuguma akkasitti naa waliin baanee hin bareenna tarii wanni dhumarraa hojiitti qaqqabamanis ta'uu danda'a garuu gara fuulduraatti wayyaa'ee yaada. Obbolumaa fi obbo Daanyeen uleen sinitti dhufeef irraa deebisa. Inni guddaan haadha dursaa galatoome obboleewwan kee yaadachuu keetiif dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jaalalli jennu sun kanuma wal simachuu wal ilaaluu wal arguu fi eenyu jiraa inni kun jirree obboleewwan koo maaliif jiraachuu dhabanii jedhanii gaafachuun dhugaadhuma fayyaa ta'e ulfaadhu numa bira jiru fagoon jiranii immoo haaluma baay'ee kaameraa jaalatu. Kaameraa keessatti mul'achuu baay'ee waan jaalataniif mul'adhee dhuma jedhaniiti didanii. Kanuma ammalee anuma maddii jiru harkiseen dadhabee beektaatis amala isaanii. Waan guddaan fayyaa ta'e ulfaadhu anuma maddii jirti. Gara ishiitti qabdeellee agarsiisuu dandeessa yoo dubbattuu illee baate fuuluma ishii. Fagoon jirtu garuu obboleettii kee yaadachuun keeti ulfaadhu fayyaa ta'eeti. Mee gara fuulduraa akkuma mul'attuun yaala. Amma ittuu na biraa fagaa ati dubbattee ittuu na biraa fageessite kinoo. Ayyee galatoomi ulfaadhu egaa warri kaanis otuma qalbii keessaa qabanuun sodaatan fakkaata gaafii kana gaafachuu. Ulfaadhu galatoomi egaa mee abbaan bilisummaas akkasuma nuuf haa deebisan. Nanis akkasuman jedha Daanyeen deebiseera. Dhugaa dubbachuudhaaf maaf arguu dhabnee yeroo mana keessa naanna'anii jechuun baay'ee kabajaa guddaa qabdaa. Obboleeyyan kee keessattuu yeroo ammaa kana yeroo wal arguu dhabnee walawwaatti wal arguu dhabnee jechuun dhuguma. Tokkoffaan akkuma Daanyeen jedhe egaa kan abbaatu beeka waan mul'achuu dhufeefi abbaadhumatu gaafattanii wayyanatti fakkaata akka kootti. Dhiyaatan hin gaafatanna. Anillee kana wajjiniin ennaa haati dursaa ol fudhattu ayyaana irreechaa kabajnaa aadaa Oromoo eenyummaa keenya barbaadaa jirra. Garuu dubartoonni kan mataa isaanii qabu. Siiqee fi ateetee. Kuni maafi yaadatamne jechuuf kaate natti fakkaate. Lachuun immoo wal fakkaata dhuguma. Gara fuulduratti gaaffiin akkasii kun utuu dhiyaatee natti tolaa jechuun barbaade. Isaan immoo dhiyaatanii waan jedhanaa jedhani gaanii ani isaan bakka bu'ee waa hin deebisu. Haadha Bili. Kan keessan wayyaa galatooma. Barbaadamaa jirta. Galatooma. Walumaa faana iyyuu numa fagaatanii. Angesa way warra kunoga ati dubbattee darraa fageessite warra jedhee mannaa kanuma keessanii wajjin namuun se'a. Lachuu waama gaarii godhani dhugaa hedduu fayyaa ta'a warri gaafattanis warri deebistanis
waan aadaa Oromoo keessa daanyeen na yaadachiisee jira. Duri ijoollummaatti ijoollee mana namaatti ergani. Dhaqee teebilutti hoo jedhanii dhaqee manaa dhabeen jedhanii manaan si argee dhufee manaan si argee turee jedhu warri keenya. Maayini manaan si argee kuni jennaan manaan si dhabeen du'uudha manaan si argeen immoo uma jirta ayyaanni kee jirta garuu iddoo bakka biraa jirtaadha jedhanii kanaaf daanyeenis dhugaadhuma uma jiru jedhee kanaaf ulfaadhaa waan gaarii kaaftanii obbolumaanis sagalee dhageessisanii dirqama isaanii ba'aniiru wanti isaa walumaan walitti dhufnee bareennaarraa dhiyaatee waan hafellee keessas dubbii kaaftaniittu waan hateetee waan siiqee kanallee waan gaariidha irratti hojjechuu akka qabnu nu hubachiisa. Ani baay'ee namatti tolaa akkasitti haasofnee akkasitti yaada wal jijjiirree nagaadhaan gammachuudhaan dabarsuun keenya maaliif hawwiin keenya inni guddaa jireenyi maatii keenya hunda keenya gammachuun akka guutamuudha aadaan keenya immoo waan sana of keessaa qabajaa ta'eefi isa kana caalu immoo guyyaa yeroo wanti kun nurraa caamte immoo walitti deebinee akkasitti gammachuudhaan qooddannaa amma immoo yeroo maatii keessa waliin taphattan haa ta'u kanaaf ani sinirraa dhaabaa jechuudha ulfaadhaa fayyaa ta'a iddoo jirtanitti. Ayyee fayyaa ta'a galatooma hundi keessanuu kan bira gareen nu haa ga'u. Lamni asii biratti nu agarsiisu bara dhufu immoo waan akka hin taane qabdanna. Ulfaadhaa fayyaa ta'a. Barana si rakkiseesi waaqayyo sin isu bara dhufu. Amiin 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 fudhanneerra. Ayyee fayyaa ta'a. Waanjirri sabeenuma jedhee walumaan iyyuu. Oh. Oh, call Oromos. Love.